Aya, gaafii hedduu gartee shamarran rakkiturraa xiqqoorraa dubbachuu fedha waa'ee dhiigaarraa dhiiga gartee shamarranii hedduu gartee rakko. Shamarran waan beekuu qaban yeroo hedduu amma xiqqoo tuttuqee yeroo biraa bal'inaan waa'ee dhiiga gartee heydii kanaa irraa dubbadha insha Allah biiznillah. Waan gartee yeroo hedduu shamarran rakkurraa nama naasisan akka malee haala hin taane irratti soomana gartee furtii, dubartiin soomana furti inna umaarraan beeytu jechuudha. Wanni jiru shamarran waan beekuu qabdan, dhiigni heydiidha damun aswadun jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Dhiigni heydiidha dhiiga gartee gurraacha ni shurufkaawaa. Shamarran yeroo gartee dhiigni gartee sunnaadhaatti dhufu beekuu qabdi. Dhiiga sunnaatii fi dhiiga mustahaadaatii fi dhiiga kaan adda, dhiiga gartee yeroo deeysuu adda baafachuu qabdi. Keessaafuu dhiiga eeydiitii fi dhiiga mustahaadaadhaa qacoollotti adda baafachuu qabdi shamarran. Waan kana hedduu adda baafadhaa. Wanni jiru dubartiin gariin yeroo hedduu immoo wanni gartee dubartii rakkaa, wanni dubartii cinqaa, dhiigni eegatti dhufe booda, dhiigni eeydiitti dhufe, amma tagarii guyya 3 irraa yaa'ee guyyaa afuraffaa dhiqatti, tagarii guyyaa 5 irraa yaa'ee guyyaa ja'affaa dhiqatti, tagarii guyyaa 7 dhiqatti, tagarii guyyaa 2 irraa yaa'ee sadaffaa dhiqatti, irra guddaan ta guyyaa 4 fi 5 fi akkanatti dhiqattu. Eega isiin dhiqatte booda irraa dhaabbatee, eega dhiqatte booda wanni akka gartee booruu fakkaatu, wanni akka gartee furrii qushaasha tortoraa itti dhufa. Torbaan tokko booda yoo waan kana agarte, guyya 6 7 booda yoo waan kana agarte, guyya 10 booda yoo waan kana agarte, dubartiin gartee gizee wanni kanaa kun itti dhufe soomana furti. Amma dubartii hedduu amma soomana keessa yoo lakkaawee, dubartii hedduu gartee gaafii tana na gaafatanii akka malee gartee dogongora keessa bu'an. Haa ta'u, shamarran waan kana waan beeytan, eega dhiqatte booda, eega heeydiin kee sitti dhufee qulqullooytee, qaama kee eega dhiqatte booda, eega qaama kee dhiqatte booda, torbaan tokko boodaas ta'e, guyya 3 booda ta'e, guyyaa 4 booda ta'e, guyya 5 booda ta'e, yoo wanni akka gartee tortora qushaasha sirraa ba'e, soomana kee hin furin, salaata hin dhiisin, jaarsa yoo qabaatte jaarsa keetitti ida'amuu hin dhiisin jechuudha. Qushaashni tortorri akkasii yoo kasirraa ba'u taate, udu'attee salaatu, udu'attee salaatu fi ammallee dhiiga qulqulluu diimaa yoo kasirraa ba'u taate, kunilleen soomana si duraan balleessu. Yoo yeroo tam eega gartee xahaaratte booda yoo ka dhufu taate jechuudha. Amma gartee alkudratu wassufraa waan jaamaa, eega gartee qaama kee dhiqatte booda kasi dhufu kun wanni inni jaamu gartee heeydii irraan jaamu. Eega gartee heeydii teetirraa dhiqatte booda kasi dhufu kun qushaasha akka tortoraa soomana isaa jetteen dhiisin. Eega xaarattee guyya 3 booda, guyya 5 booda, guyya 6 booda si dhufu isaa jettee soomana hin dhiisin, isaa jettee salaata hin dhiisin, isaa jettee abbaa mana keetiitti daamuu hin dhiisin. Yoommoo inni kun heeydii keessa ka dhufu ka jiru ka jiru taate, heeydii keessa taate, heeydii irraa lakkaawama, heeydii irraa lakkaawama. Kanaafuu waan kana yeroo hedduu dubartii hedduu rakka. Wayee dhiigaa kuni dubartiillee rakkaa, nama waan kana dubbisullee rakkaa. Wanni gartee dubartiidha hedduu kama nama rakkiti. Xalaaqni isii nama cinqaa, nikaan isii nama cinqaa, faksiin isii mashaqqaa si kaayaa, dhiigni isiirra jiru cinqii nama kaayaa. Kanaafuu hedduu gartee challenge waan nama godhurraa takka dubartiin akka gartee wanni kanaa osin dhufe nama isin bira jiru gartee ulamaa'ii teessan, sheekootii teessan gaafadha. Akkanuma gartee jarjartanii akka dogongora keessa seenne inshaallah. Baarakallaa fiikum. Wanni bulee jirti? Hin qabnu. Akkasii. Waan bulee lafaa hin qabnu. Wanni bulee hin jiru, ayyee. Hin jiru. Bulteen hin jirtu. Inshallah imoo isinii banaa, wanni lafa buleelleen hin jiru. Inshallah waa'ee dhiigaa kanarratti biiznillah guyya tokko sirritti adda facaafne. Ammallee takka ammaas waa'ee dubartiirraa, dubartii gartee ulfa garaa qabdu. Ulfa garaa qabdi, dhiigni itti dhufa kana siibaa. Gaafiin tun amma tareefu gartee kaatee dheengaddaa aantullee dubartii sadii wal jala gaafate. Ajaa'iba. Dubartii yoo gartee ulfa ilmoo wayitattee haftee dhiigni dhaabbata beekama. Akkasi beekama. Shari'attis saayinsittis. Dubartii wayita ilmoon itti haftee dhiigni irraa dhaabbata. Takka takka duuba gartee odoo isiin ji'a baatii 3, ji'a baatii 4, ji'a baatii 5 odoo ulfa garaa qabdu dhiigni itti dhufa. Ulamaayin duuba gartee irra wal dhabde, dhiigni kun gartee dhiigni kun ni dhufa. Yoo dhiigni kun yoo dhufe, dhiigni kun akaamni isaa akkam? Usteetuma salaatti moo, ustee soomanti moo, odoo ulfa garaa qabdu yoo dhiigni kun dhufe akkam gootii waan jedhu irraa dubbatan. Ulamaayin hedduu gartee irra wal dhaban. Garii waan jedhan ulamaayin, yeroo heeydiidha, yeroo time heeydiin dur itti dhufu, yeroo sayyootti dhufe, dhiigni kun yoo gurraacha akka heeydii sayyoo ta'e, heeydiidha firraa gartee salaataa fi soomana haa dhaabdu, dhaabdee hanga xaarattuu eeydu. Warri gariin immoo yoo gartee dhiigni kun yeroo heeydii itti ta'in dhiiga diimaa qulqulluu kana akka qushaasha, akka tortoraa kun yoo dhufe, sanirraa miti, soomana seetees salaata seetees itti fuftii jechuudha. Akkasii waan kana mee yoo Rabbi jee adda babaafnee dubartiif adda babaasuudhaaf tattaaffii goona, insha Allah Rabbi nu haa laaffisu. Amma gara gartee imoo nuti dabarra, insha Allah.